Fida. Dhuguma onnee kee irraa na jaallatta? Of course. Harka kee ol qabi. Kakachuun akkasii amansiisa? Okay. Ee ee, harka kee ol qabi, ol qabi. Wallaahi wabillaahi onnee koo irraan si jaalladha jedhe. Yaa wallaahi billaahi onnee koo irraan si jaaladha. Sitti heerumee bultii si waliin horachuun barbaada jedhe. Eh? Sitti heerumee jaartii kee ta'ee jireenya si waliin horachuun barbaada jedhe. Jai jai. Hayyee, sitti heerumee bultii qabadhee Jiraachuu barbaada. Dhaggeeffadhu. Laa laa laa, qoy qoy, ibsa. Waan dhiira hunda sirraa kutu tokko immoo xumurarra jetta jechuudha. Dhiirri tuu jedha malee sin fuudhu kana booddee. Si malee dhiirri lafarra jirtu dhiira natti fakkaattu jennaan dhumeera, kana booddee dhiirri nu tuffatti waan ta'eef jedhee si baqata. Mee mee, dhugumatti harka ol kaasi. Si malee, Mubaarak Musammaa, si malee dhiirri lafarra jirtu dhiira natti fakkaattu jedhime. Hayyee, si malee, Mubaarak Musammaa, dhiirri duniyaarra jirti dhiira natti fakkaatu. Wallaahi laazim. Amma si kakadha. Wallaahi laazim jedhe, maal faddaan kuttaati? Hayyaa, wallaahi laazim haa bakka takkatti yoo. Ishii ibsaa akkanatti kakattee kaatee kijibdii ibsaa koo. Wallaahi laziim jette malee wallaahi laziim hin jenne, laa dhaggeeffadhu. Wallaahi laazim hin jee yaa Rabbi. Bishaan wadaatti keessatti dalguun. Dhugaan siin jaa, dhugaa ammas reefu if cinaa laali siin jennaan, dhugaa odoo si jaalatte nama si jaalatu mara ni jaalatti malee, namni ati laaltu illee si waliin jaalatti malee, akkanatti dubbii san hin qoraa qortu. Awwanni smart. Ammaa munaa leenaa, dhuguma yoona jaallatte, ibsaan obboleessa kiyya lubbuunaa kenna siin jedhe, ibsaa kiyya soorii ani hin barre tu jettee sila fixxeetta, dubartii mala qabdi. Ati garuu xiiqii wayii ibsaa daaddana kutuu. Agaati amma kakatta kana wallaahi sirkannaa ni kakatta. Simiti, ibsaa haati qabrii keessaa yoo baate ibsaa addaan baaf. Ibsaan abbaa dhugaatii bakka hin balleessetti dhaqeeqaa, namni akka ibsaa dhaqeeqee wal arrabsine hin jiru miidhaa kanarraa. Garuu hamiin beekunni. Ibsaa. Waan musammaa jedhee dhaqeeqaa, gaafan gaarii hojjedhe haqni kiyya badde ni dubbata. Akkamitti dubbata? Hayyee, dhaggeeffadhu, Mubaarak Musammaa, chaansii naannoo kan ta'e ibsaa hojjetu qishoosaa. Nuti qabadhee nu sii kennala. Ibsaa keenya, gaafii si gaafadhaan. Wanni Mubaarak Musammaarra social mediatti amma barnamu biyya